bultane Adde Tsadalu. Akkam bultane Nagaa bultane. Kayima. Adde Tsadalu maalo jecha jirtu? Akkuma argaa jirtan kana gaafunno immoo seedhaa buufani aramaa kanarraa guuraa jira lafa qulqulleessin. Haala kamiin akkamitti moosee kana dhaabaa jirta? Dhaabichi sammoo aadaa dhuma duriitiin akkuma dur beektasani akkasumatti dhaabaa jirta. Moosee isaas immoo kan sanyiidhaaf ta'u sanyii baay'isudha. Haala aadaa duratti kanaan aramaa isaati kotkotaa isaati sin rakkisu? Kanuma gaa kan beennu kanumaan hojjechaa jirra umaa falasaa hin qabnu. Namoonni leenjii fudhanneerra. Falasaa kana sararaan dhaabuu sittan agarsiisaa xaa'oo qabda? Baay'ee gaarii dhagaa bu'aaf nan barbaada mee natti argisiisa xaa'oo sanyiis nan qaba. Amma lafa qopheessineerra. Bo'oo baasne amma sanyii kana dhaabuudhaan sanyii mirta zarii ballaxaa kan jedhamu kun. Egaa amma sanyii moosee kana dhaabuudhaayyo taakkuu tokko yookiin saantimeetira 20. Kanaan qopheessine giraama 4 kanatti nam'aa kennuuti. Akkanaa. Asitti nam'ee maal rakkoo qabaa jira? Achirratti hoo nam'ee. Amma kennuu isa biqiltuu kanaan guba. Magaa isa dura uwwifneerra amma isarraa ammoo saantimeetira 40 siksinee bo'oo baafa. Aadaa durii dhiisen kan teekinooloojii kana nan hojjadhaa baay'ee bareedaa galatoomaasinis. Atis sila Adde Tsadaluun sila kana muuxannoo kana narraa fudhatteefu atis galatooma. Hojmaata guutuu yoo jennu qophii maasii irraa kaasee hanga mana galutti hanga oomishni sun mana galutti hojii paakeejii guutuutti fayyadamanii callaa gaarii argachuu jechaadha. Qophii maasii yoo jennu mosee dhaabuudhaaf yoo xiqqaate si'a 3 hanga 5 qotamuu qaba. Maalifii callaa gaarii argachuudha jechaadha. Ittaansuudhaan edda lafti keenya qophaa'ee sanyii gaarii filachuu sanyii gosa kamtu ta'a naannoo kana faana qilleensa faana wal qabate biyyoo naannoo kanaa faana wal qabatee kamtu ta'a kan jedhamu san sanyii baay'isuudhaaf waan ta'eef callaa gaarii kan argamu kamtu ta'a kan jedhe sana filachuudha. Karaa biraatiin immoo erga sanyii filannee yoom akka dhaabamu akkamitti akka dhaabamu kan hunda beekanii itti deemudha. Yoo akkamitti akka dhaabamu kan jennu kana bo'oo fi bo'oo jidduu seentimeetira 40 ta'uusaa kan sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Maaliif sanyii baay'isuudhaaf waan ta'eef biqiltuu lamaan jidduu seentimeetira 20 ta'uu qaba. Akkasuma immoo itti fayyadama xaa'ullee beekuun barbaachisaadha. Akkasuma moseellee yoo dhaabnu gadi fageenyi isaallee yoo xiqqaate seentimeetira 5-7 biyyoo itti uwwifamuu qaba jechaadha. Maaliif yoo gadi fagaates akka hin banneef ol dhiyaates akka aduudhaan hin tuqamne seentimeetira 5-7 biyyoo itti uwwifamee dhaabbachuu qaba jechaadha. Kanaaf namni kamiyyuu hojii isaa kamiyyuu keessatti hojmaata guutuu teekinooloojii karaa saayinsiin jedhuun hojjetee yoo jedhe bu'aa gaarii hin argata jedheen amanaa. Kanaaf hundi keenya akkuma amma asii Adde Wagaayyoo fi Adde Tsadaluu ibsaa turan karaa guutuu ta'een hojmaata isaa guutuu ta'e yoo hordofanii jedhan hojii kamiyyuu irratti bu'aan gaarii hin argama jedheen amanaa.